Nagayaa fi rahmata kee kan yoomiyyuun dhumne sanii, yaa Rabbi buusimee kulli kan cinne guyyaa falkanii. Ergama caalama guutuu kan tahe insii fi jinnii, على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Ergama caalama guutuu kan tahe insii fi jinnii, على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Nagayaa fi rahmata kee kan yoomiyyuun dhumne sanii, yaa Rabbi buusimee kulli kan cinne guyyaa falkanii. Ergama caalama guutuu kan tahe insii fi jinnii, على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Ergama caalama guutuu kan tahe insii fi jinnii, على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa mootii ol aanaa, haqa qabdaa yoomuu kanaaf si faarsinaa. Nicmati nuuf arjoomte yoom himnee finnaa, maqaa dhoofne jennee isaa kanaaf kana. Hamma dandeenyurraa galaata galfannaa, galanni kee si haa gahu yaa Rabbanaa. Hamma dandeenyurraa galaata galfannaa, galanni kee si haa gahu yaa Rabbanaa. Qaamni keenya guutuu fayyaa gaarii qabnaa, ijaan laallee waa meeqa adda baafannaa, gurra lamaaniin sagalee dhaggeeffannaa, harka keenyaan nyaannee dhugnee waa qabannaa, miila keenyaan halkan guyyaa kaanee deemnaa, surri faqlii qalbii keenya waa barannaa, surri faqlii qalbii keenya waa barannaa, arrabaan yaada sammuu keenya ibsannaa. Nimaasaa yoom himne finnaa lakkoofsaanii, على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Nicmaasaa yoom himne finnaa lakkoofsaanii, على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Nagayaa fi rahmata kee kan yoomiyyuun dhumne sanii, yaa Rabbi buusimee kulli kan cinne guyyaa falkanii. Ergama caalama guutuu kan tahe insii fi jinnii, على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Ergama caalama guutuu kan tahe insii fi jinnii, على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Ilaahii koo لك الحمد yaa Rahmaanii, galanni keen dhumu 100,000 jennaanii. Filattee jaallattee nuuf kennite diinii, heeraaf seerri isaa guutuu waa hundaanii, kan hin jijjiiramne yoomuu zabanaanii, waggaan darbee barri haaraan dhufuudhaanii. Addaan baasee eega islaamummaan kuni haqa uumaa hundaa kan insii fi jinni, ragaa cubbuu waamee sobee gubboodhaanii namarratti baasu taa'ee zulmiidhaanii, miskiina laafaa dadhabaa boochisuuni haqqi isaa fuudhee hin dabarsu kaaniif, seera duniyaaf akiraatti milkaahanii, على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Seera duniyaaf akiraatti milkaahanii, على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Ergamaa kee filatamaa ilmaan namaa, leenca fakkiin qabne kan deesse Aaminaan, Nabi Muhammad addunyaadhaaf goobanaa, ergamaa ambiyaa hundaafuu imaamaa. Nagayaa fi rahmanni keen qabne dhumaa irratti haa roobu galgalaaf ganamaa. Isaatu nu fidee dhufee islaamummaa, sababa isaatiin najaa baane kufrummaa. Isaatu nu fidee dhufee islaamummaa, sababa isaatiin najaa baane kufrummaa. Erga Muusaatiin dura seenaatu himaa, waan addunyaan kun keessa turte callamaa. Kufriif shirkii zulmiidhaan taatee guutamaa, jabaan laafaa qabee waan isaa duraa saamaa. Ilmaan dubraa osoo lubbuun jirtuutumaa, abbaan fayyaa qabee awwaala oofumaa. Gosaaf biyyaan adda bahee walil diimaa, waan naman gooneen qabdu bar wallaalummaan. Mee qoradhuu dubbisi seenaa gaafsanii, alaa Muhammadil Amiin goobana nuuf bahe haqqiin. Mee baradhuu dubbisi seenaa gaafsanii, alaa Muhammadil Amiin goobana nuuf bahe haqqiin. Nagayaa fi rahmata kee kan yoomiyyuun dhumne sanii, yaa Rabbi buusimee kulli kan cinne guyyaa halkanii. Ergama caalama guutuu kan tahe insii fi jinnii, alaa Muhammadil Amiin goobana nuuf bahe haqqiin. Ergama caalama guutuu kan tahe insii fi jinnii, alaa Muhammadil Amiin goobana nuuf bahe haqqiin. Osoo akkasii nuuf bahe jiini goobanaa, kan ifaansaan dhaabne kunoo hanga yoonaa. Osoo akkasii nuuf bahe jiini goobanaa, kan ifaansaan dhaabne kunoo hanga yoonaa. Muhammadiin nuuf erge mootiin aalamaa, islaamummaan tokko godhee hunda namaa. Rabbi malee waa tokkolleen gabbarinaa, Muhammad ergamaa tahuutti amanaa. Faana saadee maatii qur'aanaan qaroomaa, zulmiin haqqii namaa nyaachuunis haraamaa. Faana saadee maatii qur'aanaan qaroomaa, zulmiin haqqii namaa nyaachuunis haraamaa. Badii tokko malee lubbuun baasuun hamaa jedhee, dhiigaaf lubbuun namaas kabajamaa. Mirga dhugaa dimokiraasii isa dhugumaa, ilma namaa hundaaf kennee walqixxummaa. Addaan naman qoodu naannoo fi gosummaan, gurraachas haa ta'u adiidhaa fi diimaa. Dukkana gaafasii keessaa baasee namaa tokko godhee, arabaa fi kan ajamaa. Bilisummaa islaamummaan argatanii, alaa Muhammadil Amiin goobana nuuf bahe haqqiin. Bilisummaa islaamummaan argatanii, alaa Muhammadil Amiin goobana nuuf bahe haqqiin. Dhalli namaa hundi isaaniitu tokkumaa, sanyiif bifaaf biyyaan maaliif tuffatama jedhee Rabbiin, kun hundi isaatu haraamaa, sodaasaa qabaachuu qofaan wal caalama. Kana nu barsiise adeeme ergamaan, kan tokkummaa namaaf himu qur'aanuma. Kana har'aa jaahilli waan beenne jaamaan, gariin lafaa ka'eetuma islaamummaa maqaa dhaheerra caalchisu sabboonummaa, dhugaan hin dhiisi lakkii sun gowwummaa. Kana har'aa jaahilli waan beenne jaamaan, gariin lafaa kaheetuma islaamummaa maqaa dhaheerra caalchisu sabboonummaa, dhugaanse hin dhiisi lakkii sun gowwummaa. Jireenyan barbaannu dhabnaan diin islaamii. على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Jireenyaan barbaannu dhabnaan diin Islaamii على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Nagayaa fi rahmata kee kan yoomiyyuun dhumne sanii, yaa Rabbi, buusimee kullii kan cinne guyyaa falkanii. Ergama caalama guutuu kan tahe insii fi jinnii على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin. Ergama caalama guutuu kan tahe insii fi jinnii على محمد الأمين goobana nuuf bahe haqqiin.